Ashamar kafune kamjirtu kabajamtota fi dawatota televizhini mo'a bakken gara gara te sani biya keses biya ala qopile kara televizhini mo'a darbu kan dawattan naga kenya sini genya ega dilbata ware boda qopi mi daga kana qabanne kan sini pianu harras dufni raga fula hara kesuma hara dani ega qopi ijolota oladem tota mo'a isajalata ma dilbata ware boda torban kesata kosini diatu dajechu egarres qopi mi daga kan ijollen addumattira baratan saganta hararan ufne rajechu da yoni wajin turtan irabaratu ine bifamtu turtin kesan nufana ta usinin jecha qopi sudan kan simfana turu ani hewan shumati ogesunni kamera kenya natnael bonjafi dre harada babe wolin taudan qindesine simbrangenya hangatu maro qopi kenya ti turti gari ataw bagana gannufte ataw ga ifam chako ka baje guddan sigalate fadda dawotata kenya jugal barime eshi farfata fi muzike sa yasu ba isan jedama baki dalota ambo tinalade magala ambo ichura abba ko ba isa bayena fi ada ko ganne calara nalade nan farfata walda brana kristos ambo cari ke santaya jela amma ambo manjira da ichura bayena metetola yasun farfata da kaso muzike sar gamba yena metetola radio be bagana ganufte jedeera umuri kanatti jollumatti ogumma baye qabda ega kana fu baye gammanna kasma ijollenta ani dawata jiran qoppi kana ilala jiran ille ega wata kosirra baratu jedeeti kana nabdaddu wa malemiti kani qabanne dianu fu yokini sakasuma qindesine san brangeñu fu wa malemiti me ogumma makenye tagarsisine jal qabnure isa jenne samma asabne kan ata udawanne walit devina jettuda mfarfanna omtu ke sanjir ke sadape sim barbada sinarada e bunko sida ndache una omtu ke sanjir ke sadape sim barbada sinarada debunko sida sim barbada sinarada debunko sida akuma borofni bishaniya uyadu argachuf barbadu lubunko sia di achol sami lalti nufati ke hawite akuma borofni bishaniya uyadu argachu barbadu lubunko sia di achol sami lalti ufati ke hawete maranatha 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 dafiko tugofta maranatha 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 dafiko tugofta waa baye namatti tola eganda wotota kenya argine debini raga e bifamne ra waqe facchati
وابايي برچا جراجچودا كانا فكاتا تورتين كينيا ملتي فوفيد ماجراجچودا انغات امورا قبي كينيا تيو تورتان ايغا وامبايي ارا قودتو تورتين كيسنا ملي انغات امراتي نوفان هاتو ايغاني يوباين متتولا اباو غما بايي جني جلقمني رغا جلقا مي ياسوني نيودا فارفنا موزيكا درسا وسو فارفنا كيسه جرتو موزيكا تيرفته موتو موزيكا كيسه جرتو فارفنا تيرفته مينو يبسيكات شي درسا موزيكا دا كانني اوجي چاتري وگا نانو وگا سديتي فازاريني اوجي گما كانو جيتو مشاولي موزيكا وانو جيتنيف نانو وگا سدير كرارا ناتولچني اوف دندي تابچو كانن جلقا بيچو ستيج رتي فازاري دوبا داجبو كانن جمري فازاري فاتا وگا افوري رتي اوفي تابچان تري كرارا انگ نانو وگا جاوانا كانت كرارا سنانتا جيلان تري وگا نانو وگا توربا امالي ماقانسا درامي داما درامي ادو درامي ادا داماني ننن يرو سنه تبچا توري ديبيني وامنا يرو سنه فان روموتين ديبي داوان تيفي ديبي سدي يرو توكو تبچو وگا توربا كاسي سنانتا جيلا توري ديبي داني وگا توربا كاسي مو سنانتا جيلا توري بك غرا غرا كونفرنسي غرا غرا سان ديمي تا جيلا توري وگا توربا كاسي ekasiti dipeboda da muzika am kesaton jirun farfanna kana worshipi anto tagara gara olda kesati worship gochu jalqabe isaboda wakka na nanno barakumala mafi kudani sagal wana kanati keyboardi kanan jalqabe keyboardi sagal santito wana kanati kanan keyboardi jalqabe keyboardi tabachu وگا سدی رمو یرو کرونا سنه کیسا گیتارا برده گیتارا نن تیا جلا جرا فارفناتی یتو دیپی فی کیبورڈ ری گیتوت کنا فارفنا جل کبی فارفنا دون فامو کسیتی چچیون تی فو فی چچو اکس گ فارفنا دون فاسم فارفتا فارفنا تو کو یرو دربے سبب رنگی سے تورتے فارفنا مبایے جای با تو کرا میز ان جل کبو ماتن جتا ایرو کون کو جل کبی لکے دی جل کبی اشیا تو وتو اني في لفتنو مميني نمت انكو يتمبي كميني نبيك تناني ادكنكي كوني وجينكي سموكو غررانو لي جيتشان قبويتين بسوفسيني كوكوما كميني سفوسي فوغومي غدادا يونجدو جيتشيتشي نيبسومي چالي سرقو قامبي كونسي ججوفي ماشان قامكو سيلي وانكوندي سينو الفيسو كانو الفاتوسي ulfaddu galatomi ulfaddu galatomi galatomi ulfaddu galatomi galatomi bara bara natiolani jinke sammu ko gararrano li je chanka buitini sufsi ini ko kuma kamini safusi ko kudada yonjad je chichisini sumi challi sufra ko kambe kun si jaju ماشان قبا كوسل وانكون ديس اينو الفيسو كانو الفاتوسي والفادو غلطومي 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 فادو غلطومي غلطومي بارا بارا نتولاني ولفادو غلطومي غلطومي ولفادو غلطومي غلطومي بارا بارا نتولاني فاربا غمرفتن رامو فاربا ني جنما باي بيسيرا نغاره موتا باييرا ناني لالا واني كومنتي برا ولا ناني لالا قالات مو رامو سريت ندبا فد دغي فد باي نمت تو لاغاني ياسوني ام برنوتان موكمي فارفتا ني رام موسيقى جنيرا اكسملي فوكاليستي اي راسي برومسان موكمي برومسا كوتا غراغدي تيكاسي توب 5 في ماكيسنجرا اما توب 3 كيسنتوري برومسو اينو مونجيدا برومساسي كالاتي تاجيرانيس برومسانيس واننجروف برومساس نونجيدا امسي اسم كيسنجرا ام كوتا مي قرر برانا كوتا سغل كوتا سغل تموري كوتا كرونيتي دربيچو باين متي تولا اغاني جول لي وغا ارفا فاكا كيس جراني في نام سدا مي ديبيا التكوتيني اي كوتا فريتين تبرچو دندي جتت وغا فريتين وغا فريت اغا جول لي وغا فريتا تاني مانجر تاني
egaa yeroo fiitti seeraan fayyadamaniinnaan wanti hundumaa gochuu akka danda'amu iyyaasurraa barataa jirra jechuudha. Kanaafuu yeroo keessan sirriitti fayyadama. Haa ta'uyyuu muuziqaa amma kana dandeessa jenneerraa barumsa jenneerraa gawaan bayyaasaa akkuma jirru akkamitti keessumaa ijoollee sammuu ijoolleetti yeroo baay'ee xiqqeessamee waa fe'amutu ajajama seera keessatti jechuudha. Ati garuu amma kana akkamitti yeroo keetti akkamitti fayyadamta akkamitti wal duukaa sii mijata? Meeshaa jalqaba akkuma sii kaasee waggaa sadiitti kiraaranaa tolchee waggaa afuritti faazarii waan danda'uuf abbaan keeyya isa tunatti na shaakalchisaa ture. Waggaa afuritti ofiin taphachuu jalqabe yeroo sana egaa tokko xinnummaan jira sababii sanatti faazarii ofiisaatiin hawwanni jedha. Kan diraamii sansiin jedhe dhibbee immoo yeroo waggaa torbaa kosanaa waggaa ja'aatti kanan hin hubannee taa'ee kanan rukutee taa'ee jiru jammare waggaa torbaatti waggaa ja'an sanatti faazariin normaalii nu hordofa. Yeroo nuti waa tokko goonu gocha keenya hordofee kennaa keenya adda baafachaa waan akkanaa irratti baay'ee xiyyeeffata. Innaa tiivirra laala yeroos. Tiivii hin qabnu mataa keenyaa mana hin qabnu ollaarraan tiivii ilaalaa diraamii yeroo taphatamu argaan dhagaa reeba dhagaa torreebu duubaan waraabaa ilaalee dibbee tokko naa tolche ijaa dibbee tolchuu danda'u. Achi tiivii keessatti kana ilaalee baay'eedha waan ta'eef tokko dibbee naa tolchinaa isa rukuteen dhagaa bukkeetti rukuta ammas dibbee tokkicha naa dabalee. Sumaa keessa too jirru nan taphadha dhagaa dibbee lamatoon taphadhu tiivii keessatti gaa diraamiin baay'eedha dibbeensa inna xaasaafaa kaayee xaasaa qalamiin keessaa dhufe isaan rukuta sadinaa godhee sadan sanaan deemina tajaajila bukkeetti innaan kan biraa rukutu irratti bukkeetti naa tolcha akkasittiin dibbee sana bare faazariin nu hordofee waraabee akkasitti naa tolcha na duukaa bu'aa akkasitti onneechaa ture. Kiiboordiillee waggaa naannoo bara 2008 keessa yeroo sana wallaan keenya hin qabduyyuu baradhee dhaqee nama biratti baradhee isteeppii isteeppiidhaan na barsiisaa deeme waggoota gaappii kennaa barachaa deeme yeroo gaappii argadhetti muuziqaan kennaa naaf kenname waan ta'eef kennaa keessa koo jiru waan ta'eef gaappiin argadhetti wanticha carraan argadhetti nan fayyadama. Yeroo argadhe taanaan yeroo sanatti yeroo hin qabaa baradhe achi booda toonkii buurdiin tajaajilu yeroo koronaa keessa gabaarumsi hundumtuu cufamee ture barsiisaan nama gitaara na barsiise kun iddoo biraati yuunivarsiitii ture yuunivarsiitiin cufamna naambootti deebee achi booda gaappii sanatti fayyadameen baradhe ogummaa isaan kan akkasittiin qabadhe jechuudha. Gaan baay'ee namatti tola yeroo fiitti fayyadamuudha gaa wanti murteessaan malee wanti hundumtuu ni danda'ama jechaa jirta situ jedhan hin jenne. Haa ta'u baay'ee namatti tola faarfannaa hedduu keessatti liid gitaarii jedhama natti fakkaata faarfannoota irratti maqaa Iyyaasuu Baayyisaa jedhu tokko yeroo baay'een argaa laa baay'ee Iyyaasuu isa kanadha moo kan biraa laala. Iyyaasuu anumadha Iyyaasuu Baayyisaa anumadha. Faarfannoota na jabdu. Faarfannoota irra gitaara laayivii nan hojjeda istuudiyoo gara Finfinnee kanaas Amboora iddoo garaagaraa irraa gara Wallaggaa irraas nan hojjeda laayivii nan galcha istuudiyoo irra jechuudha. Bilbilanii si quunnamu. Bilbilanii na quunnamu manatti faan immoo hojjeda amma istuudiyoo dura istuudiyoo mana waan hin qabneef wanneechaan ture. Amma garuu wantoota na barbaachisan manatti godhatadhee manatti hojjechaa jira faayila naaf erguu hojjedheen deebisee ergaa fi jechuudha. Hojjettee deebitee ergitaa. Egaan baay'ee namatti tola aniyyuu ofii koo ilaalaan jira taa'ee ogummaa amma kana baay'ifachuun qaba jechaan jira baay'ee namatti tola egaa wanti hundumtuu si mimmijataara jechuudha egaa mana taa'anis akkaataa garaagaraatiin haalli namaa mimmijata baay'ee namatti tola egaa waan tokko odeeffadheen ture manni keessi kutaan tokko warshaa mi'a elektiriikii fakkaataadhaan mi'a keetiin. Dhugaadha laata. Wantichi sirrumadha meeshaa keessan naqadha. Komsaaxinii tokko jira isa keessa guutama meeshaa achi keessan naqadha gitaara kofaa keessatti fannisa. Uffata keessaa baasiseen faa komsaaxinii uffata isaanii keessaa baasiseen suufii isaanii faa keessaa baasiseen gitaara keessa naqadha. Irraa fudhatte jechuudha. Irraa fudhatte faa bakka kutaa naan ciisicha kollee achi naannoo sana elektiriikiin dhaabu mayirfoonii wantoota garaagaraa wantoota achi nan naqa. Wantichi sirrumadha jechuufani. Anu dhufee daawwachuu yoo waan jira akkam yoo dhufe naa eeyyamama. Rakkoon tokko hin jiru. Haa ta'u gaa dhufee daawwachuun koo nafu ati faarfataadha feenaan caaxiqqoo mi'eessituun tokko jirti obboleessa keedhaa feenaan hojjine yerootti faarfattu isatu si miidheegsa yeroo inni faarfatu immoo sidha
Egaa faarfannoota keessan baay'ee salaaleera waan ta'eef akkamiin eenyutu akkasittiin isin gorsa yaadata eenyutu daariikti isin godhame qajeelchaan keessan eenyudha? Maatiin tokko nu qajeelchu maatii faazariinis faarfata dhabbaan keessa faarfata waan ta'eef isaan nu qajeelchu faarfannoota innis kennaa faarfannaa qaba anis kennaa faarfannaa waan hin qabuuf immoo lachuun keenya wal biraan dhabamnu faarfannaa walii walii keenyarra jirra faarfannaa hundumaarra jirra. Abbaan keenyas nu qajeelcha lammaffaan immoo nuti illee wajjin hojjechuu kana waan akkanaa kaayyoo akkanaa qabna. Raawwatameera waa'ee koof kan dubbatame. Raawwatameera raajotaan kan himame. Kanaafuu tokkummaa maanii miidhagsitu jechuudha akka jirti. Egaan baay'ee nama hawwisiiftu baay'ee namatti tola. Iyyaasummee amma waan tokkon si gaafadha. Gara fuula duraatti muuziqaadhaan haa ta'uu faarfannaadhaan maaltu jira keessa kee? Meesii kadhannaati achuma si gaa. Waan keessa kee jiru tokko mee nutti himi? Amma gara fuula duraatti faarfannaadhaanis muuziqaadhaanis hojjechuu nan barbaada. Istuudiyoo. Mataa koo istuudiyoo guddaa qopheessee akkasumallee worship ministry waan akkanaa dhaabuu nan barbaada. Lachuudhaan hojjechuu jechuudha. Muuziqeessaas wanniidhaan kallattii lachuudhaan hojjechuu mul'ata akkanaa hin qaba namoota garaagaraa wajjin hojjechuu walumaa galatti kallattii faarfannaa kanaan mootummaa waaqayyoo babal'isuu barbaada jechuudha. Faarfannaa ammas itti nu dabaluu yaadan qabdu roodiyootti? Yeroo dhiyootti faarfannaa tokko hin daballannee yaanna hojiin isaa jalqabameera. Achuma ambottee mucaa Eliyaas Taayyee jedhamu Eliyaas Taayyee istuudiyoo isaa wajjin hojii jalqabneerra tiraakii haaraa tokko faarfannaa haaraa tokko hin daballannee yaanna. Egaa namatti tola faarfannaa tokko yeroo darbe irra deebitee hojjettee turte faarfannaa Abbabaa Tamasgeenii. Sittiin ulfaannee sirriidhamte dogoggorre faarfannaa sana baay'ee akka bifa addaatiin hojjettee turte kan Abbabaa jaallatamoo kan moo faarfannicha jaalla? Faarfannicha jaallatanii faarfataa jibbuun hin danda'amu kennichi karaa faarfaticha waan dhufeef namichi hin dursa ennaa faarfataa Abbabaa baay'ee hin jaalladha faarfannaa isaas nan dhaggeeffadha. Xinnummaa keenyaa kaafne egaa yeroo worshippiis goonu faarfannoota isaaniirraa fudhannee worship goonaan nageenya isaaniirraa wanneenna faarfata Abbabaa baay'ee hin jaalladha faarfannichas immoo baay'ee hin jaalladha faarfaticha irratti taansee faarfannichas immoo nan jaalladha yeroo darbiyaansa hojjedheen ture faarfannichas nan jaalladha. Lamaan isaanii? Lamaan isaanii nan jaalladha. Egaa akkuma ati jettee dhuguma gargar baasuun hin danda'amu baay'ee namatti tola. Egaa mi'amma waan tokko nu taphachiistaa gaaf tokko feenaanii hojii wal bukkeetti sinan argadha dhiyaada akka mi'amma mana keessa wal loltanii faan beettanii. Wal loluun batalee obbolaan xiqqoo walitti bu'iinsi ni jiraata jechuun egaa waanuma wal sirreessuu irratti jechuudha. Mana keessatti yeroo duraa egaa baay'ee osoo hin taane yeroo tokko tokko darbee wanti garaagaraa ni jira garuu innis. Anis amma innis tajaajila hin deddeema ani hojii istuudiyootiif waan ta'eef manan turu yeroo irra garuu nagaadhuma amma istuudiyoorra immoo waanan turuuf ala waanan turuuf baay'ees walagarree waan walitti waan jechuun hin jiru wal gorsi wal yaadanii wal argitanii waan ta'eef wal argitanii waan dhibu yeroo gidduutti muummuun isaan oolu gaafa walitti bu'iinsi inni tokko muufatee isa tokkotti dubbachuun oolu yeroo muufadhe gaatti hin dubbadha hangafa waan ta'eef yeroo muufate illee baay'ee natti dubbachuu hin ulfaachuu danda'a. Otoo mataa arsituu callee. Callechuu danda'a gungumee makeessa isaatti yeroo nama muufachiisu garuu ittiin nan dubbadha wanta kana kanaa ni jira gidduutti. Eenyu dafee dhiisa garuu sidda fedhiisa moo sadda fedhiisa? Otoo wal biratti sin argadde gaarii ture osoo hin danda'amu. Innis hin muufata anis xiqqoo amala normaalii neechara hin qabnu keessa aarii kana cal jechuu kanas nan qaba aarii immoo ammanas miti dafee aara.
فينان دافينارا دافينارا بايارا كناري آري نانا آري تكو سدرو نمتس غبار اي يارا غافا والبرات تروف نمو يادا سر سوداني لالا نا دافين نمتس غبار اي يادا سر باين ما تتولى انسي اتوات انو فين دروب البلاي فين دري ياسونا كام يوم اللي سان دري نا جال جرا باين جال جري سر ان دوباتو نان جري را Aku mata macam je, gawa macam ready buat efenanin. Garu setahun sahun mondi do, nama gudda, gawa setahun sahun takkan nama gudda itu nanjerir. Gawa ni nasi endo masa ada fajar gatera. Baik nama tu tol. Mudah no walfana si mudah tahun jero. Mudah no walfana seganta segantu marathi jero der beli kasiran ni. Wajin demne seganta sah wajin deme. Farfanna fa wali ada ciso kan ajar, ini orang fata, yang orang fata na ada cisa, mesha dangga, ero bayi anak fikir cowok jinde mantep, itu kotor kotor mau tanya jela gak hadiem tu, anis tenada, mati nejam mesha musikaran dofi, lama fani mau anak temanan ini fisa jin ergu, walau itu kotor kotor gak hadiem tu, respekti sanu kena kabaji sanu kena lacung kena tekawan tep, teko gadibuara, na wanita kanan itu dekatan. Jauh lah, cuma kena dekatan. Itu gara-gara tiap wanita kanan yang muda tan. Itu yang rolling dem. Macam resi macam tu. Macam kamera tan ini favorit. Pakainya api. Kafe si waman ini tarik nama guru dua tiap kacu dan des. Kafe datang ini mau jual leh. Datang ini orang mangkis ani yo. Akam ini sini fasa ini jalan ini biar kamu mal jalan. Amma itu yang rotok kota aja lah. Wajib ni demne. Macam tapa cuci demne. Bil bilangga, fazari ojina sosi seni tu kan sahun ni rawante. Fazari kafat agnu, kaman organi, namu kutai buket agni nuti lamanu madake. Biasa le indu patu gara beradem netre, ambar raga bias fagomiti. Na ojina ini, nusi matani, namu matok organi nuane rani dari gesumante. Kabajisan nufkenan, baye baye gadi watre. Si negara kota senar ni misensani normal lah aku misensi allah dana ti kono cita tanun jalan ni tenye lagi ni farfane bane yero gara gara timu teh segantah wanan demu khaba jana muta berakhir nani fi wani berakhir nawa nan bekuf gafa namuta gurgudojin dem teh jaja dem teh umuridan namuta sinjalan ni je yero sana khaba jasa namuta sana afkin nani fi Alje cuci, erat aku tak kau. Namun ni je jawab engkau. Indu batu situ, indu batu rando, tilolu rando antef. Nanti wan indu banef normali kawar parang gula ni. Erosan wanita ni jira. Togara gara te jira. Antakanan muda. Mal sisi raga magaru tarik cun. Argi tebe tau antefi. Namun tu je jawab jin farfato tu gugur dojin deh. Minta kata jajal tu nambeka. Gafasan nekan. Ya awal mana mara gak kuno mama dah. Ufana lala ni kabaja nama afkenu. Umuri lala ni kabaja sifkenu. Ijole gafat awam mo. Jecun jeramti, jual lena kisah ni telalam tu, nama gudah telalam muka adat. Serumah. Kunci bus miti, malah fikir nama gudah, nama kabajakan, nama gudah saat itu nusa nama gudah, dan nama kabajna jual lena ni mau jin taban nasi, abal orang newam ni taban kunci bus miti, malah sister agama. Kabajah gafat mama, gafah sani wanita ni, tikom feeling miris sister agama jerani arta betul sanati. Arius teragam renda, yero toko toko gas teragam miri ari, yero sani wanti cagodan. Ne, aku normal ma yu wanira, baka wanu ma gatin kau ni wai godan. Iga fasan si wanitan, batala sanatini arra, macchi turrega. Oji gofta ti wanjer utia wana nama nufi, badas of kesen terus, anisa. Gatiko gofta rana narga tuf. Taya jela sana gasani raf, kaba jafu raju fan taya jela wanin tanif, mira sana kisah basin, yerum rasa mana nara sabo dan isa wanak kanati. Baik nama tu tolak gay, good day dah wakai usen agud disu, leka obbolon ni mana tani, aku makisan karena le, wa wali ujuna ujutuna kadanda mu, wal gargaruna kadanda mu, mati swam bayi bersi saja raga. Good day tanjaran, egani you garat umat tidak majra, ammas mi music atau kono afejra. Kalau ulama kalau muzik agak sama ikan des, lamar gan ni ramah sitti, lamar gisim ni ra. Kamperan kan apa jira? Drami nani nayala, yero rakun mana ulcari ada segenta, segenta. Atau nama misri ti dan dau, iba mifa, kuyara. Nana ulcari ada, esasri ti nani onni ada ada. Gitara keyboardi lamar zuru drami jira.
كرارا لينن تبدا بيز جيتاري انتي ساقبا وانيساني كان انا ميشانا يدندو ندونت ساني يوت تمرماني اوف دنديسا غرافل دراتيكا اي ورافن تمري سي كيسه جرامل نسا انت ودونه متتولا اما امس مودنوتين دي بيغا سلا كاوليني كاولو كان فيناني ودنيس غافد دي اما مويا سو مودنو انقبو قفاسا مجاتيكا را بك غرا غرا دي مي تياجلا اكسملي استوديو با يديمتا مي مودنو جايبا تكونو فيمي مودنو yero tikko kiya ganan waga turba kasin dipeja mare konsinjere mero sara fazare ojini tayajla gara biye bra demne turre achi biye bra ga fa demnu ti gara ambora si ga de dabijiche padiya da konferensi fazari wa me dipera na fode deme dipe kona fode dake tikko da wanan tef qamani sumurinis ga fan tabadu namoonni konferensii mucaantiko akkatti tabatteedhani wal waamanii biyya garaa garaarraa dhufani chiboda chigaani sobaa koneedhani ija keenya tojjisiisan malee mucaan mana xiqqaatto hin tabattu sobaadha koneedhani bakka hundumtuu waliin morkatee sobaadha koneetoo jedhani tabadhee gaajaan dadhabuuf xinnaadha waan an ta'eef wangeela deeqaa shan waan akkanaa caala naggeeffadhu achuma dibbee irratti arrafa dibbees marra kutaa ture irratti waan arrafuuf tabadhee dadhabeen jira wangeelli jamarame deeqaa shan caala turree in arrafe achi faazariin keessumeessitoota warra waldaa keessa waan isti geessaatti raffisaa dheetti himnaan na baatanii saba keessa na fuudhanii qajeellaan bakka mucaadha barreerra amma mucaadhuma sirruma namadha ija keenyatti hojjisiifne jedhani. mudannoo akkanaa ture gadaa tajaajila irratti. Baay'ee nama ajaa'iba ijaarratti hojjisiisanii akka waan itti fakkeessee beektu yaada. Akkana dhaan yaadanii turan. Dhuguma mudannoo nama ajaa'ibudha. Rafaas tajaajiltee dhagaa. Rafaas tajaajiltee. Hedduu namatti tola gaa eebbifame. Mee amma gara dhumaa geenyeera waan ta'eef ijoollota si booddee jiranii fi sadarkaa keemmaarra jiran akkasumallee si fuuldura jiranii fi miidhaamsa nuudhaamii waan si keessa jiru tokko. Dhaamsa ni qabu tokkoffaa otoo maatii dursiisee natti tola yeroo baay'ee aadaa saba keenyaa keessatti maatiin waan ofii akkatti taatu barbaadu sirratti infuleensi dhiibbaa sirratti godhee wantichi akkatti taatuuf barbaada. Amma yeroo maatiin doktarii akkanaa ta'uun barbaadanii mucaa wanneedhanii doktarii gaafa ta'u mucaa dhiibbaadhaan barumsatti wanneedhanii doktarii akkanni ta'uuf wanneedhu. Doktarii ta'uun ammeenya miti garuu namni mataa isaatiin ijoolleen ofii kennaa kennameef waan keessa isaanii jiru qabu milkaa'ina kan ta'uuf wanticha argatanidha wanticha wanta barbaada keessa isaanii jiru sana yoo ta'anidha waan ta'eef maatiin dhiibbaa ofii isaarraa barbaadurra moor caalchisee. Barumsatti qabuun waan tunuun waanti barumsi kan hin barbaachifne hin jiru kennaan kamiyyuu barumsi hin dirqama barbaachisaa waanta barbaadan bira ga'uudhaafi barumsatti akkuma qabanitti jiraatani garuu kennaan isaanii maal akka ta'e maaltu akka keessa isaanii jiru gara fuulduraatti maal ta'u akka isaan hawwan yeroo yerootti hordofee waanta sanatti yoo isaan guddise namoonni sun ijoollonni sun milkaa'oo ta'u jedhee yaada maatiin akka gara kennaa isaaniitti guddisu kan biraa immoo maatiin. Ijoolleen amantoota waan ta'aniif gooftaa sodaachuutti waaqayyoon sodaachuutti akka isaan guddisan waaqayyoon yeroo hundumaa akka isaan sodaatan maatii sanarra caalchisaniyyuu waaqayyoon abbaa isaaniirra caalchisanii waaqayyoon akka sodaatan akka isaan barsiisanidha. Ijoollotaaf immoo namoota hiriyaa kiyyas ta'anii anaa gadis kan jiran leevalii kamirrayyuu kan jiraniif wanta keessa isaanii jiru sirritti baasanii akka mul'isan sirritti irratti hojjechuu immoo akka qaban yeroo qabanitti immoo sirritti fayyadamuu akka qaban. Dhaamsa kana dhaamaa fi waaqayyoonis immoo guddaa caalchisanii akka isaan sodaataniin jedha kana dhaamsi kun. Egaa waan baay'ee jabaa dubbattee dhugumatti maatiin yeroo baay'ee fedha isaanii dhiibbaa uumu ijoollee irratti sun immoo deemee hin gammachiisu nama gaafa xumura ga'u namni waanuma yaadu yoo ta'e gammadaa itti tolas milkaa'inaanis hojjechuu danda'a. Kun waanuma baay'ee jabaa tokko dubbattee waaqayyoo si haa eebbisu egaa gara dhumaa gaarra waan ta'eef nama galateeffattu yoo qabaatte qaama kamiin iyyuu haa ta'u. Namootiin galateeffadhu baay'eedha garuu keessaa addumatti maatii koo abbaa koo baay'isaa bayyana ashaaraa isaa jireenya koo irratti waan kaa'eef waan irratti. Kaayyoo baay'ee guddisee nan galateeffadha dhiibbaa jireenya koo irratti uumeera as iddoo kana ga'uu kootiif dhiibbaan isaanii duubarra ni jiraata waaqayyootti aansee jechuudha waaqayyootti aansee
kalau tidak mati ni bayi sanggala tefat cuma berada ada ko kena cahala mati kenya bayi kudis esan sanggala tefat dah kalau tiba no polis kaya gecu tadah sa musika farfanna ko iru darbe kan bra office hati negara kari kan no jisu kan nafu jitu sa dawan tef ada gara gara naf di sana jejabi saya jejabi na iban sa jera Dua korah itu kan aku kutip, bayi saya kutip sih nanggil tefat dasasi. Kalau tiga raga-raga ni mo, jadinya korah tiba akan umtan asharan kesan jadinya korah kan juru kari di asin. Itu kan aku kutip kesan kapten untuk kesan gudah galat sama cuma berapa. Okay, sih nabi semua hati ville kutip sih nanggil tefat. Ebi fami gudah, okay sih nabi semua nama gudah kata tu syakin kabu. Ika guya berada ibu neka oleh teri ibu syakin kabu. Ika sawada galat itu kamu farfanna dan gergar bana mtire. Kerfar fannar anisanin teh ajal teh ti gar garban aje cura ulfarun sinjera wak esia bis. Kebajam tota dawat tota Kenya kopin Kenya harra simberanga haturre kane fakata ega kasenra beratani ebi famtan shaking abu kesuma ijoloni turti harra tasimne kesati akasen barum sa gudra beratan shaking abu ega amma kane tansul animo yero wak iyo wak fannuta aje cura egan anigama kotin isini waljin kane ture tomure raje cura wak fanna Isagari satu hafejra kopesudan kan isimfana ture ani hewan shumati. Oge sonne kamera kenya natinail bonjavi dre hara dababe walintawudan. Kende sine simbran genyera torban ammo anga walitide minuti. Torban torban gari sinifata u ebifama ulfada. Jaleko, Yesus jaleko, jaleko, yasatate furi lubuko. Michuko, Yesus ko michuko, michuko, yasabite di galubuko. Jaleko, Yesus jaleko, jaleko, yasatate furi lubuko. Michuko. Yesus ko michu ko michu ko ya sabite di galubu ko wanan kabu kesa sagati jabesa si ifaniesa ugoftu ko fute utunam bifati chapse si tangalasa wanan kabu kesa sagati jabesa si ifaniesa Rugoftu ko fude utu nambi fati chapse si tangala sa njire nyako butu lubu ko sakali fuda kita narsa wantan kabundum tu simko faul fesu sif malondisa yadaf kalbi ko mara si fuda te naboji te jalalan onen kanko sinala Feda dabde, iji kanko sumara Gumi giddu tuntaun, yadan soka Kalbi ko tingo dane Kofa konta e kolfa gagamada Hafura ken machae Siv bitame blape nko ormana wo Takka sin unfatame Harka kenera hodu jire nyako Nagoda doje take Kanat naf kenite marawanan kabu debi sensif kena ansif garan abu guyoni fogoniko baroniko martu arsa sifatau ati urge fatu njire nyako butu atumti fatu Wanta fe aketi itirawata ku njirenya kogutu atumti dumfadu wanta fe aketi itirawata ku njirenya kogutu atumti dumfadu wanta fe aketi itirawata ku Tommy, gana Tommy, para, para, me tuvo nada.
galatomi fadu galatomi galatomi para para mevolani Nan hatu da